Akkam jirtu maatii waan Eella Akaadaamii barumsaa keenya har'aa namoo kan qabannee dhufne qubee dubbachistuu een qubee dubbifamaa wajjin yeroo wajjin dhufanii akkamitti dubbifamu danda'u akkasumas qubee dubbachistuun akkamitti dharachuu dandeessi akkamitti immoo gabaabbattee barreessuu dandeessi yookiin immoo yoo lama ta'anii dhufanii fi yeroo tokko taatee dhuftee akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu haala salphaan ni ilaalla jechuudha. Kanaaf jechoota dheeraa fi gabaabaa qubee dubbachistuu wajjin hariiroo akkamii akka qabu viidiyoo kanaan ni ilaalla jechuudha. Kanaaf hamma dhumaatti hordofuu irraanfatina. Viidiyoo kana yeroo jalqabdanii laayikii godhaa akkasumas chaanalii kanaaf haaraa yoo taatanii sabiskiraayib gochuudhaan maatii taasisin jedha. Namoonni immoo karaa keessoon barumsa afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, Herreegaa dabalatee sirriitti barachuu barbaaddanii bilbilli keenya viidiyoo kana jira karaa immoo Teelegiraamii akkasuma WhatsAppii nu argachuu dandeessu achirratti nu bilbilaa haayinuun jedha. Barumsa keessaniis kan sirriitti baratanii ta'a jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenya yeroo deemnu akkuma argitanii asii qubee dubbachistuu een jira. Akkuma argitanii qubee dubbifamaa gosa adda addaa wajjin yeroo dhufanii ni ilaalla. Kana har'a ilaallu asiin qubee sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa qubee dubbachistuu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf amma asii qubeen dubbachistuun keenya lama waan taateef sagaleen kun ni dheerata jechuudha. Sagalee dheeraa ni qabaanna. Kanaaf asii maal jenna? Bee jenna. Bee jenna. Utuu tokko ta'e bee waan ta'eef jenna hin gabaabbata. Kanaaf bee ta'a. Garuu inni kun maalidha? Lama waan ta'eef bee hin dheerata. Bee. Kanaaf asii bee kaa walitti beekaa jennee dheeressinee asitti dubbisnaa jechuudha. Asitti hoo asii bee asii qubee dachaa naafiyaa qubee dachaa maal jedhamudha? Nyaa jennee dubbisna. Kanaaf beenyaa jenna argitanii bee hin dheerata. Beenyaa jennee dubbisna jechuudha. Asii hoo asii bee ammas bee as immoo laa beela argitanii beeka beenyaa beela bee yeroo jennu sagalee dheeraa qaba jechuudha. Itti aanee kan jiru asii qubeen caa lama wajjin dhufee sagalee dheeraa ni qabaata jechuudha. Kanaaf cee jenna. Kanaaf cee asii kuu walitti ceekuu jenna jechuudha. Asii immoo ceesisa jenna jechuudha. Asii ceetuu jenna jechuudha. Ceekuu, ceesisa, ceetuu jennee dubbisna. Asii hoo dee sagalee dheeraasis lama waan ta'eef sagalee dheeraa qabna. Dee kanaaf deebii, deegaa, deemsa jenna. Kanaaf deebii, deegaa, deemsaa irra buutaadhaas deemsaa jenna jechuudha. Asii immoo qubee faa wajjin yeroo dhuftu fee jenna. Kanaaf feetuu tuun gabaabaadha. Kanaaf gabaabsinee tuu jennee hin dheeressinu. Feetuu jenna jechuudha. Asii feermaataa jenna jechuudha. Asii feetee jenna. Feetuu, feermaataa, feetee jenna jechuudha.
Ittaanee kan jiru immoo asii gee, asis gee, garaagarummaa isaanii asii sagalee gabaabaadha, asii dheeraa. Asii tokko miti geen, asii immoo geen lamaadha. Kanaaf asii maal ta'a? Gee. Asii garuu gee, gee, asii gee ni ta'a. Kanaaf tokko tokko ni ilaalla. Fakkeenyaaf asii gee, geessu. Argitanii? Asii ee tokko, asii ee lamaan dheerata, asii suudha. Kanaaf geessu, asii ge jedha, gee jedha, geessuu, geessuu jedha. Asii immoo geere, geere, geereen jedha. Maaliif? Gabaabaadha. Geeree, geree jedha jechuudha. Asii immoo warra kana lama lamaan dheerata. Geejiba, geejiba jedha jechuudha. Geejiba. Asii geengoo, geengoo, geengoo jedha. Asii geessu, geessuu, geessuu jedha jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Herreegaa jedha. Asii heeraa jedha. Akkuma argitanii asitti haan eelaa tokko qaba asii, as immoo ee lama qaba. Kanaaf inni kun sagalee gabaabaadha, inni kun immoo sagalee dheeraadha jechuudha. Kanaaf he jedha, asii garuu hee jedha jechuudha. Herreega, herreega, herreega. Asii garuu heeraa, heeraa in dheerata. Asii hedduu, hedduu, hedduu. Asii garuu heefa, heefa ni ta'a. Asii heloo, heloo in gabaabbata. Heloo, heloo. Asii heeruma, hee in dheerata. Heeruma jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo qubeen kaadha. Kaa ee wajjin yeroo dhufu ke jenna. Asii kee, kee in dheerata. Inni kun gabaabaadha, inni kun sagalee dheeraa qaba. Asii kennuu, kennuu. Asii keenya, keenya jenna. Asii kennata, kennata, kennata. Asii keessaa, keessaa. Asii kenna, kenna. Asii keelloo, keelloo in dheerata jechuudha. Asiin ittaanee kan jiru maali? Leedha. Lee sagalee dheeraa qaba. Qubeen yeroo hundumaa lee kan ittaanee dhufu yeroo hundumaa qubee sagalee dheeraa ee dhufaa jechuudha yeroo baay'ee. Kanaaf lee jenna. Leenca, leenca, leenca. Sagalee naan irra butaadha. Leenca. Asii naan isaas maalidha? Sagalee irra butaadha. Leenji, leenjii jenna jechuudha. Leenjii. Asii leexaa, leexaa jenna. Leexaa, leexaa jenna jechuudha. Asii immoo qubeen jirtu maali? Meedha. Meedha lamaadhaan dheerata jechuudha. Mee. Kanaaf asii meetii jenna. Meetii jenna jechuudha. Asii mee ammas asis ee lamadha. Mee asii shaa, meeshaa, meeshaa jenna jechuudha. Asii immoo meexii, meexii jenna jechuudha. Meexii jenna jechuudha. Meexii jennee haala kanaan meetii, meeshaa, meexii jennee haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Qubee ittaanee jiru qeedha. Qee in dheerata miti? Ee lamadha.
qee. Kanaaf asii qeeqa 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 jenna. Asii qeensa naan irra butaadha. Qeensa qeensa. Asii qeerroo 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 jenna jechuudha. Qeeqaa qeensaa qeerroo. Asitti yeroo deebinu qubee isaa arganna. Asii qubee gabaabaa se gabaabaadha. See dheeraadha. See jenna jechuudha. Kanaaf asii seepha seepha seephaa seephaa jenna. Argitanii saan asii gabaabaadha. Seephaa. Asii garuu seera seera hin dheerata. Asii seeranna. Asii eeni tokko ta'uu qabdi. Se ta'uu qabda. Seeranna jennee dubbisuu qabna. Asii garuu seensaa jenna hin dheerata jechuudha. Asis sagalee dheeraa seequu jenna. Seequu jenna jechuudha. Asii taanee kan jiru maali? Teedha. Teen sagalee maalii qabdi? Sagalee dheeraa tee. Kanaaf asii teessoo jenna jechuudha. Asitti teessoo jenna jechuudha. Asii teellaa jenna. Asii hoo teeppii. Kanaaf teeppii jenna jechuudha. Teessoo teellaa teeppii jennee dheeressinee dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Itti aanee kan jiru qubeen asii maalidha? Wal fakkaataa inni asii jiruuf inni asii jiru. Kanaaf asii kan jiru dubbisna. Ween dheeraadha. Weeduu weerara weellistuu saan irra butaadha. Weellistuu. Kanaaf weedduu weeraraa weellistuu jenna jechuudha. Asii hoo yeedha. Yee. Kanaaf garaagarummaan kun gabaabaadha. Yee jenna. Asii garuu yee jedha jechuudha. Kanaaf inni kun dheeraadha. Sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf yeroo jenna. Yeroo irratti asitti sagalee keenyaan dheeressinu. Yeroo. Asii garuu yeerratti hin dheeressina. Yeeyyii jenna jechuudha. Asii hoo yeeyyii kun yeeyyii ta'a. Inni kana yeeyyii. Asii garuu yeeyyii ta'a. Asii immoo dheerata. Asiin dheerata. Yeelloo ta'a jechuudha. Yeelloo. Kanaaf yeeyyii sagalee dheeraa. Yeelloo sagalee dheeraa. Kanaaf haala kanaan sagalee dubbachistuu sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa haala akkamiin qabaachuu dandeessi? Haala salphaan kana viidiyoo kana deddeebitanii ilaaluun hubachuu ni dandeessu jechuudha. Yeroo barreessitan illee sagalee kana irraanfachuu hin qabdanii. Yeroo dubbistan illee sirriitti xiyyeeffannoon ilaaluu qabdu isiniin jedha. Kanaaf namoonni amma kana ilaaltanii viidiyoo kana laayikii godhaa isiniin jedha. Akkasumas karaa keessoon yeroo barachuu barbaaddan bilbilli kana jalaa jiruun karaa immoo waatsaappii akkasumaan teelegiraamiin nu dubbisuu dandeessu. Barumsa keessan illee barachuu nu dandeessu jechuudha. Viidiyoo keenya har'aa barumsi keenya har'aa kana fakkaataa ture. Barumsa biraatiin amma walitti deebinuti nagaan tura.